Akka inni godhe garte ati sarellee silaa taate tanuma dika irraa lafee qoqortu san taata malee tanan taatu jeen. Waan akkasi bareedu, waan akkasi kabajaa qabu, waan akkasi mi'aawu, waan akkasi ulfina qabu takka hin agarre. Waan asii gaditti awwaalle waan beeynuuf boonnee asiin fooqii oli ol dabaluu dandeenye. Kanuma kanaami. Jaartiin tiyya tun waan afran kitaabni ni fuudhaniif jee san takkallee hin qabdu. Anaa dhiira beeka irraayin caccabsadha jee ka deemu jira. Anaa beeka na gaafadhu jira. Nin bareeda, dirqama na jaalata, na jalaa hafuu hin danda'u jechuu waan beeytuuf gaalee sissuuyxi shiboo asitti gaalee. Sii galee? Naafuu hin gallee sii gala. Rakkoo hawaasummaa. Kitaaba bareedaa beeku. Rakkoo hawaasummaa hunda furmaata itti laatu. Namni isaa fi jaartiin isaa gama gama hakaafan. Yoo waan tokko itti facaase tokko irraa guuru. Namni akkasii yoo jiraate kitaaba haa dhaggeeffatuudha dawaan isaa. Namni ilmaan isaatti afaan wallaale. Ilmi hulaa tanaan nyaatee bahu abbaan hulaa tanaan seenu. Akka paartiitti haati adda eeydu kana asiin nyaachiftee baaftu kana achiin nayxu. Namni ilmaanitti afaan wallaale yoo jiraate kitaaba kana dhaggeeffatu qaba ture. Silaa mana taa'uun irra hin turre. Namni oollatti afaan wallaale. Oollaa wajji buluu dadhabe. Namni oollan jiraata. Manguddoo Dirre Dhawaa dulloota keessa keessaa'u dulloota dubartii oollaa je'eet Allah je'e je'e bar. Daliila ajaa'ibaa dulloota bira bira dhaqii dhaggeeffadhu. Oollaa je'eeti Allah je'e je'e bar. Oolla fi Allah jechuun waliin je'amte je'a dulloota beeka kana kitaaba ganda keessa gaafadhu. Namni oollatti afaan wallaale. Akkatti oollaa isaa wajji jiraatu wallaale. Kitaaba kana dhaggeeffatuu irra ture. Namni hojjettoota isaa wajji afaan wallaale. Guyyuu nigirtii hojjettoota oofaarra baasaa oolu. Ka hojjettoonni dalagaatuma isa abaaran, ka daabboo jiisus daabbuma keessatti jiisu, ka bishaan ashagus bishaanuma keessatti ashagu, ka ruuza ashagus, ka ficaatis achuma keessatti aboo si haa ashagu jechaa deemu. Kitaaba kana dhaggeeffatuu irra ture. Dhugaan si himaa beeka. Jilbiibbatee qara'uu irra ture dhaggeeffatuudhaaf. Walumaa galatti hawaasummaa waan jedhan hawaasummaa waan jedhan kitaaba kana irratti sirreeffanna. Haala amala nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Akka maatummatti, akka hawaasummatti, akka oollatti. Egalee kitaaba kanaa sirreesse. Kanaaf waa'ee huquuqaa keessa jirra. Shari'aan akkuma dirqamallee namarra keessu hayni illee ni jira. Akkuma dirqamni illee jiru mirgi illee ni jira. Shari'aan Islaamaatu waan namaan galiin qaceellootti. Kana qaceellootti namaa galuu qabu. Diin al-Islaam jechuun diin diini fi diinagdee diini fi duniyaadha. Duniyaa fi aakhiraadha amantiin Islaamaa. Qaceellootti gurra isin haa bu'u. Amantiin Islaamaa diini fi diinagdee duniyaa fi aakhiraa siyaasa fi hawaasummaa. Miskiina wallahi. Hoggaa siyaasaa jedhan namni gariin gurri isaa baaraguun ni mala. Siyaasaa of danda'e qabdi Islaamummaan. Amata jaarraa meeqa nama ittiin bulchaa turte. Waan manaama qollofamee taa'uumi. Jaarraalee hedduu namatti bulchaa turte. Akkasii beek. Yoggaa huquuqa haasoynu waan namoonni biroo waa'ee haqa namaa haasaweef, waan namoonni biroo waan mirga namaa haasaweef, waan namoonni biroo kana haasaweef, hoggaa seenaa Nabi Muhammad deebinee sallallahu alaihi wasallam waan kana haasoynu nuti angafa malee quxisuudhaami. Kanoo kana kullu tashriicaat seerri duniyaa irra tumamu hundi isaa seera islaama irraa horrojame, fiqii islaama irraa horrojame. Dhugaan seen dhugaan seen dhibbatti hammi tokko fiqii islaama irraa horrojame. Kun kaan itti dabalame. Akkasi beeku. Keessaa fiqii Abu Haniifaa, fiqii Imaamu Maalik. Warra Morokkoo kana Maghribii fi Aasiyaa tun mustashriqoonni biyya tana keessa karaa adda addaatiin duula maqaa barnootaatii fi maqaa adda addaatiin taasisaniin irra guddaan waan aakhiraa fi ibaadaa jedhan nuu dhiisanii waan hujii fi hujmaata ta'e keessaa fudhatan. Akkasiin beeku. Wanni takka ta ufitti tolchan hin jiru. Xibbii amma duniyaan wal'aansa ji'arratti ol deemtu kana abbaan wal'aansa kanaa ummata Islaamaati. Ibnu Siinaa kitaabni isaa afaan ittiin hiikamin hin qabu duniyaa tanarraa. Doktoorran duniyaa guutuu jiruun kitaaba san irratti hirkatan. Kitaaba Ibnu Siinaa. Alqaanuun fi xibbi. Jaabir binu Hayyaan. Qoradhaa laala hayyoota Islaamaa. Maadhaa qaddama al-Islaamu lil'aalam. Mee Islaamni maal duniyaaf gumaache waan jiru keessa seenii ilaala. Waa hedduu gumaachan. Barnoota duniyaan amma barattu keessa illee qooda hedduu qaban. Akkuma waa'ee wal'aansaa keessaa qooda guddaa qaban. Hadaaraa silixaanee bara dheeraa jaaree hawaasni kun. Hoggaa Islaamummaa haasoynu namni akka maal jettaniin waan haarawaa tokkotti akka hin fudhanneef hin jee waan kana hoggaa haasoynu. Amantuma Islaamaatu akkana. Dhiibee namni akka isiin bulchiinsatti hin deebine akka isiin deebitee bulchiinsa duniyatti lafa hin qabanne duniyaan halkanii guyyaa hirriibatti dhabde. Maaliif? Seerri Islaamaa bulchiinsa deebi'e jechuun namuu darsa isaa guuratee guyyaa adii gala duuba. Ni galcha seerri hundi. Adeemsa galcha beeku uleen hin galchu. Ulee dhaame dhiibbaa ni himi. Seerri akhlaaqa wajji ijaarame, ka iimaana wajji ijaarame, ka adabaa wajji ijaarame, ka amaanaa wajji ijaarame. Seeruma abbaa fedhee keessatti hin agartu. Ni katabe malee itti dalaguu hin dandeenye namni. Kun immoo katabuu dura itti dalagee eega itti dalagee katabe. Akkasi beek. Akkasi beek. Tanaaf duniyaan waan kanaaf hawwiti. Dubbisi qarai. Rabbi bakhiila sin godhin ture. Waa hundatti arjaadha. Hoggaa islaamummaa deebitan bakhiila. Waa hunda ni dubbiftan. Islaamummaa hogga deebitan bakhiila. Osuma miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah miseensummaa tanaan jirru amantirraa qul huwallaa sadeen faatihaa innaa axeynaa umrii kanaan jiraanne. Umrii. Kana namni kiristaanaa ka Harargee kana guddate hundi wa ilaahukumii fi faatihaa fi qul huwallah na kijibsiisa. Ni beeka kismidaal irratti barate oguu kismidaal murru. Na kijibsiisi deemi. Kiristaanni Harargee tana dhalate hundi faatihaa beeka qul huwallah beeka du'aa'ii taasiyaa beeka azamallahu ajrakum jee. Na kijibsiise kana. Namtichi kun ka miseensa laa ilaaha illallah kunis hanganuma beeka. Maal garaagarummaan isaa? Hanga san namni islaamoo illee ni beeka kan nu keessa guddate. Warri nuti shiita fi marxoo uwwifne kun ni beeka. Ni beeka. Dubartii shiita uwwifne dhiira marxoo uwwifne beeke nuti. Akkasi beeke. Nuti ni raabsineef malee namarraa homaa raabsannee beeka. Laali gaafadhu deemi. Uluu Allah sadeen akka ati beektu beeka. Faatihaa beeka. Gizee kismidaal muranii fi gizee taaziyaa, taaziyaa fooshaa hojii ta'an yeroo san haffase. Keenyas namtichi hangasuma beeka. Maali garaagarummaa isaa? Maali faayidaa isaa? Moo waa dubbisaa. Kitaabni magaalaa tana guutee jira. Afaan hundatti Islaamarraa kitaab ittillee amanuu baattan dubbisaa baradhaa laaduma laalaa. Dirqamaami waan achirra jiru sanii dalaguun barachuun ammoo barbaachisaadha. Yoo sirraa gad fuute itti dalayda. Yoo sirraa gad fuudhuu baatte ni dhiifta ufii jiina dhugi jedha ammoo waa baratte khasaaraa hin qabdu. Dubbisi Islaamummarraa. Dubbisi. Nama shahaadaa qabsiisanii hunu harawwee. Harawwee. Mucaan dargaggeessa guyyuu himaatiin oola. Ijoollee Islaamaa wajjin deemuu shahaadaa na qabsiisaa jeen dur. Islaamawuun fedhaa jee. Maal akkasaa turee bareedaa jedhanii fuudhanii sheeka bira fidan. Islaamessuu hin danda'anii beeku. Hin beekan ofiifuu. Shuuf waan inni deemu waan itti hin amanneen deema. Waan keessa hin beekneen deema. Fidanii sheeka bira fidan. Hayyee odeessaa dargagoo maaliif dhuftan maal haajamtan? Wanni dhufneef sheeka obboleessa keenya kanaatu islaamawuu fedhee akka islaamessituuf si bira finnee jedhaniin sheekaan. Jennaan gurbaan islaameessuu fidan harka baase. Hayyee maal jetta abbaa? Sheekha nuti hundinuu wajji islaamaami haarawuma nu islaameessi jedhe. Dhugaa isaatii beek. Waa takka isaan illee islaamaa mi sheekha wajjin nu islaameessi. Na islaameessaa je'eetiin akka itti na islaameessan wallaalanii si bira na fidanii isaanis waa islaamaa mi wajjin nu islaameessi sheekha jechuudha. Kana nutiin kun amma ka islaamummaan namaaf nu eeggattu ilmaaniin qaba jettee islaamummaan nu eeggattu nuu kanatu. Namni nuu kana ilmaanii qabu, namni nuu kana miseensaa qabu hangam takka taayba baya, hangam takka laga ceya. Hangam takka ceya. Kana asumarraa isinuu shalaguu dandeessan. Asumarraa gimmidii godhaa. An waan isiniin jiru akka nama sagantaa ufitti nama yaamutii miti. Sagantaa Rabbal Aalamiinaati. Ani dubbisaan isiniin jaadu. Qara'aa waa'ee Islaamummaa. Dubbisaa kitaaba Islaamummarra barreeffame afaan hundaan jira. Bitaa dubbisaa. Carraa Ramadaanaa kana fayyadadhaa dubbisaa. Wanni namni namaa qicurra waan ija ofiitiin arganin akka ija tiyyatti naa kajeelu hin jiru jette jedhan sareen. Saree kajeeltuutu akkas jedhe. Saree kajeeltuu jechuun saruma teenya ta Afrikaa fi Aasiyaa tana tun saree kajeeltuudha. Sareen ummata Rasuula immoo kajeeltuudhaa miti. Yoo namni ala deemu nama wajji makiinaa keessa teessi. Yoo mana galan firaasha mataa sii qabdi. Kanuma kanaa miti. Nyaanni raashinni itti yaadameet supparmaarkeet dhaqee ka isii jira achii bitamaaf deema. Idan sareenis tam ta fitina jirtu. Sarellee eega sarellee nama godhuun hin oolin rabbi saree Afrikaa tana nama hin godhin. Kata bidaa sii baa kana. Saree baree uffatatti uwwisanii manzaraatti kaayanii makiinaa keessa kaayanii deemtu argee tokko ah Awa silaa saruma tanallee ta'ee jee jedhe. Ee miskiin warra biyya san warra kana warra rafullee wanni manaa mukana. Warra yoo rafellee achi manaamu san biyyuma faranjii yoo baragellee biyya faranjii warra sanirraa silaa saruma biyya faranjii tanallee ta'e naan Allah ati sarellee silaa sarellee taate tama dikirraa lafee qoqortu san taata malee tanan taatu jee jedhu. Akka inni godhe garte ati sarellee silaa taate tanuma dika irraa lafee qoqortu san taata malee tanan taatu jeen jedhe. Nama saree ta'uu hawwe walaqad karramnaa banii aadam oduu ji'u sareetti hawwuunu dura darajaa du'aati. Sunuu du'aa beek uf dhabuu jedhaniin uf dhabee beek namni hogga uf dhabe akkana taate. Namni hogga uf dhabe, jiruu jireenya keessaa uf dhabe, baruu barsiisuu keessaa uf dhabe, bulchuu fi bulchiinsa keessaa uf dhabe, hojjetee hojjechiisuu keessaa uf dhabe, maaliif saree ta'uu hawwine silaa? Uf dhabe, laalee uf dhabe. Sigalee amma kolkoloo saree waan hawwinu nuti. Dhiyoo tana waa hedduu dabarsinee turre. Hariiroo Nabii fi sallallahu alaihi wasallam ilmaan isaatii fi ilmaan akaakoo ta'uuf jidduu jirtu waan akkasi bareedu, waan akkasi kabajaa qabu, waan akkasi mi'aawu, waan akkasi ulfina qabu takkaan agarre. Laallee dabarsine. Amma har'a maal laalle? Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam arrajul almuqdima ala zawaaj nama fuudhaa deemu tokko biikhtiyaari zawjati saaliha jaartii gaarii filatutti ajaje nabi sallallahu alaihi dubbiin achirraa kaati dubbiin ilmaanii eeguma ilmoon dhalatte qofa yoo uf biratti garte dogoggoraa beeki dubbiin ilmaanii haadha filachurraa kaati ajaje nabi sallallahu alaihi wasallam zaati diin haadha diin qabdu haadha ibaadaa qabdu haadha qaceeltuu haadha rabbi sodaattu jechuma gabaabdu gizuma dura fuudhuu deemtu haadha tana filuun ilmoo sanii yaaduudha jedha ilmoo ganaa dhuftuuf Gartee amma manni kun bu'ura bareedaa kanarra ijaaramnaan waan asii gaditti awwaallee waan beeknuuf boonnee asiin fooqii ol ol dabaluu dandeenye. Kanuma kanaaf waan jaarmeyni kun toleef jechuudha. Wilii jaarmeyni as duubaan dhufu asumarratti ijaaramaa deema. Jaarsaa jaartiin bu'ura lama jabaa jiruu jireenyaati. Yoo bu'urri kun dhugumaan cimaan ta'in wanni as boodan dhufu hundi laaftuu taata. Amma sii galee maal jee nabi sallallahu alaihi wasallam tunkahu almar'atu li arba'iin dubartiin waa afurii fuudhamti jee limaalihaa horii qabaatu wali hasabihaa maal jedhaniin shanyummaa warri isaanii warra wayyaa ta'u wa jamaalihaa bareedumina isii, walidiinihaa, diin isiidha. Maal jechuudha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka hogga kana jiru amma tunkahul mar'atu cufti warra hadiisa kana sharhii godhu shurraahni hadiisa kana warri hiiku akkana jechuun nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam xiyyeeffannaan ilma namaa hoggaa jaartii irratti xiyyeeffatu jaartii fuudhuuf deemu waa afran kana uf dura qabee deema namni jechuu duba aadatan. Dubartiin hawaasa tokko keessatti ka ittiin ka barbaadamtuuf ka namni fuudhuuf itti xiyyeeffatu yoo waan afran kanarraa tokko qabaatte. Horii qabaatu, bareedumina qabaatu, kana hunda walirratti qabaachuun nama tokko tokko ka Rabbiin rahmata isaa godhe malee waa hunda walirra qabaachuun rakkisaadha. Tokko qabaatanii lama qabaatuun ni mala tokkollee kan qabnellee numa jiraa beeke tokko akkinaan jee yaa sheekh Jaartiin tiyya tun waan afran kitaabni ni fuudhaniif jee san takkallee hin qabdu. Ee miskiina nama rakkate bar wallahi. Takkichumallee hin qabdu. Rabbi si haa gargaaru jechuudha. Namni bultii rakkate illee dirqama nu wajji mari'ata. Dirqama isaati. Marii goonee kararra keenya. Aboo sabbari obboleessoo akkana hoga bari yaa sheekh wahuma afran silaa kitaabni jiru sanillee bar tiyyatu takkallee hin qabdu jedhe ee miskiina wallahi. Aadaa ilma namatti namni hoggu fuudhuu deemu waan afran kana bu'uura godhata. Intalti takka horii qabdi ni barbaadamti. Qabeenya qabdi namuu fuudhuu fedha. Gariin bultiif barbaada. Gariin ammoo qabeenya san caccabsatuuf barbaada. Hanga taate irraa caccabsadhee guyyaa isiin fincilte biraa deema minaa gabban jee ka barbaadus tuulaadha. Dubartiin uf eeguu qabdi keessaa'uu dubartiin maallaqa harkaa qabdu yoo jaarsa qabaatuu baatte uf eeguu qabdi cufa namatti nikaa hidhaa ooluu hin qabdu. Rabbii isii kadhattee namuma dhugaan jiruu wajjiin dhiiban eeggatuu qabdi malee anaa dhiira beeka irraa hin caccabsadha jee ka deemu jira. Anaa beeka na gaafadhu dhiira. irraa caccabsatuu ka barbaadu jira. Horii, shanyummaa, bareedumina namni kanaaf aadatti maal ta'e mikrifoonni kee kun? Waan hanga kanaafi namni waa fuudhaa ja'a. Ammoo fadfar bizaati diin. Intala diin qabdu filadhu jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Ati afran kana keessa xiyyeeffannaan kee diin haa ta'u jee. Namni wanni jaartii barbaaduuf bareedumina qabeenya warra warri isiidhaa nama jabaa ta'u jechuudha. Diin qabaatu jechuudha. Ati hadaraa wannin sii dhaamu yaa nama aqlii qabu fazfar bizaati diini ta diin qabdu barbaaddadhu taribati yadaak goggogi akka jedhan san hongawi ta diin qabdu barbaaddadhu jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam yeroo waa fuudhuu deemtu nama hin fuudhiniif hin hima namni fuute immoo sabrii nabi ayyuub rabbi si haa kennu ani maaltu na dhaqe bultii namaa keessa Namni duruu waan fuudhe fuudhee dabre. Wanni ati barbaaddu sabrii nabi Ayyuub rabbi si haa kennu. Jaartii tee jabeeffadhu wajji jiraadhu. Namni immoo amma duran fuudhiin hadiisa kana jala deebidu. Namni guyyaa fuudhuu deemu Bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareedumina bu'ura godhatee fuudhu. Bareeduminni kun darajaa duratti jaartuma san sirratti shiftoomsa. Sirra bareeddin jaartiin tun. Guyyuu uf tuulutti kaasa. Laa tazawwaju nisaa li jamaalihin. Nabiin akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Bareedumina xiyyeeffatanii intala takka hin fuudhinaa. Bareeduminni isii sun isinirratti mataa jabeessutu malaa jedhu. Nin bareeda, dirqama na jaalata, na jalaa hafuu hin danda'u jechuu waan beektuuf gaalee sissuuyti shiboo asitti gaale. Akkasi katabadhu naan si hima. Hallettuu eessaa baasaa dhaqaami narraa gara dhaqu hin qabu jechuu beekti akka inni isa jaalatu. Izan gama jallinaa isii kaasa. Gara mataa jabaachuu kaasa. Bareeduminni guyyaa tokko ni kuta. Bareedumni nama wajji turu eessa garte ati? Dilli